Afrikaan hubannoo namtolchee hirmaachisaa fi aadaa bu'uuraa godhatee ijaaruun isii Afrikaa irraa biyya fakkeenyaa ta'aa jirtudha. Ce'umsi teekinooloojii jijjiirama teekinooloojii fi ammayyummaarraan ol ta'uun isii beekamaadha. Ce'umsa beekumsa teekinooloojii jechuun dandeettii yaaduu namootaa guddina teekinooloojii waliin wal simsiisuun wayita danda'amedha. Hubannoon namtolchee karaa aadaa kabajeen dandeettii dhala namaa wajjiniin walitti dabaluun tajaajila kennuu irrattis argama. Itoophiyaan teekinooloojii hirmaachisaa ta'e ijaaruun isii fakkeenya ta'aa dhufteetti. Afrikaan hubannoo namtolchee biyya keessaan durfamaa badhaadhinaa hunda galeessaa galmeessuun galmoota Afrikaa 2063 milkeessuufis hojjetaa jirti. Itoophiyaan damee hubannoo namtolcheen adda duree ta'uu irrattis argamti. Sagantaaleen akka waraqaa eenyummeessa dijitaala biyyaalessaa, inisheetiiviin leenjii kooderistii miliyoona 5 akkasumas hojiin tajaajila mootummaa gara dijitaalaatti galchuu hojjetamaa jiran mul'ata Itoophiyaa qabatamaanii dhugoomsaa jiranidha. Hordoftoota keenya agarsiisa teekinooloojii idil addunyaa 2025 Itoophiyaan qopheessite irratti xiyyeeffachuun qophii isin biraan geenyuu qindeeffannee qabannee jirraatii nu waliin tura. Agarsiifni teekinooloojii idil addunyaa biyyoota garaagaraa 55 hirmaachisee fi hirmaattota 15,000 olii of keessatti hammate guddina teekinooloojii biyyattii addunyaa fi kan mul'isee fi muuxannoo kan qoode kenna tajaajila seektoraalee kan fooyyessu ta'u hirmaattonni agarsiisicha irratti hirmaatan kan dubbatan. Ivantiin akkasii kan inni nu gargaaru ni jalqabaa teekinooloojiin biyya keessa jiru maal fakkaataa jennee hubachuudhaaf teekinooloojii sana immoo erga hubannee booda gara naannoo keenyaatti madaksine rakkoo hawaasa keenya furuudhaaf ivantii yookaan immoo sagantaa nu dandeessisuudha jechuudha. Sagantaan akkasii kun bu'aa gurguddaadha kan inni qabu. Kun dhaloota ni qara, tajaajila mootummaa ni saffisiisa, tajaajila uummataa ni saffisiisa, beekumsa namni waliif sheer godha, beekumsa sana immoo appilaayi ni godha jechuudha. Qaamni dhuunfaa jira yoo ta'e hojii dhuunfaa isaa irratti, inni baratu ni jiraata yoo ta'e barnoota baratu irratti, inni hojjetu ni jiraata yoo ta'e barumsa isaa irratti, inni hojjetu hojii isaa irratti, qaamni tajaajila kennu immoo tajaajila kennu sana irratti teekinooloojii fayyadamee more fruitful ta'uu ni dandeessisa yaadadudha kan hin qabu. Siisteemoota manneen hojii keessa jiran abbaa dhimmaa gara mana hojiitti itoo dhufuun isarra hin jiraatiin toorarra akka inni tajaajila argachuu danda'uuf e-sarvisii misoomsinee jirra jechuudha. Seektaroota 16 keessa tajaajiloota filataman naannoo tajaajiloota 107 ta'an ammayyoomee jira jechuudha. Hawaasni manneen hojiirraa tajaajila barbaadu onlaayinii fayyadamuu ni danda'a jechuudha. Kan biraa filiit maneejimenti siistemii kan jedhamu siistemni misoomee jira. Filiit maneejimenti siistemiin kun tiraakiiwwan yookaan immoo konkolaataa mootummaa hojiitiif jiran sana maneejii gochuun yeroo isaan gara fiildiitti bobba'an hojii akkamiin akka isaan hojjetan, eessa akka jiran, maalirra akka jiran, hagam akka hojjetan, boba'aa hagamii akka isaan fayyadamuu danda'an kan nu hoogganu yookaan immoo maneejii nu godhu siistema filiit maneejimentii akka mana qopheessaatti hojiirra oolchinee jira jechuudha. Sirna hooggansa tiraafikaa kan yeroo ammaa kana qabatamaan rakkoo kenna tajaajila tiraafikaan ol qabatee nu furee fi yeroo ammaa kana haga teelebirriin walitti hidhuu fi balleessawwan adda adabbiiwwan konkolaachisaan raawwatu hunda isaaniitu siistama kanaan kan fayyadamaa jirruu fi kanaan dura dhamaatiiwwan konkolaachisaan yeroo adda addaa kaffaltii kaffaluufis ta'ee dhimmoota biraatiif deddeebi'aa ture san guutumaa guututti kan hir'isee fi tiraafik maneejimentiin kun immoo akkuma biyyaattuu moodeela kan ta'ee fi bu'aa guddaa hawaasa keenyaa kan fideedha. Itoophiyaan damee teekinooloojiin Afrikaa walitti hidhuu fi haala mijataa ijaaraa jiraachuu agarsiisuu fi imalli haaromsaa dijitaalaa kun bu'aa qabatamaa si argamsiiseera. Dhimmi teekinooloojii jedhamu ispeesifikaalii dhimmi dijitaalaayizeeshinii awutoomeeshinii jedhamu ajandaa mootummaa ta'etu kan inni jiru jechuudha. Mootummaan jijjiiramaa kun kan inni fide keessaa inni guddaan manneen hojii mootummaa kamiyyuu teekinooloojii fayyadamuudhaan ragaa isaanii bulchuu qabu, tajaajila kennuu qabudha. Gara mana hojii keenyaatti yeroo dhufnu siistemoota baay'ee jira. Inni jalqabaa siistema ittiin odeeffannoo lafaa
ittiin bulchinu ni qabna siistama CRPRS jedhamu sana fayyadamuudhaan tajaajila lafaa kennaati kan nuun jiru abbaan qabiyyee online iddoo jiru jiraate apply gochuu ni danda'a tajaajila argachuu ni danda'a siistamni kun immoo teelee birrii wajjin integrate jirra maneen hojii mootummaa gara biraa wajjinis investimentii wajjin mana murtii wajjin dhaabbilee adda addaa wajjin akkasumallee faayidaa wajjin digital ID wajjin illee integrate tajaajila kennuudhaaf jalqabbiiwwan muraasni ni jiru magaala muraasa irratti kan jalqabnee jiru kanaafuu wantoonni akkasii jiru inni guddaa hojiin guddaa hojjechaa jirru kaadaastara magaalaa kana magaalaa 46 qaqqabuudhaaf kan nuun deemaa jiru innis jalqabbiidha akkaataa jalqabbiitti wantoonni jalqabamanii jiran jiru wantoonni kun immoo guddatanii itti fufuu danda'uu qabu yaadadha kan qabu. Expo kana irratti hirmaachuu keenya magaala keenya waan inni fayyadu tokkoffaa teekinooloojiiwwan addunyaarra jiru kan nuti ofii keenyaaf ilaallee gara fuulduraattis hojii hojjennu keessatti magaala keenya daran hawaasa keenya teekinooloojii irraa fayyadamaa akka inni ta'uu danda'uuf teekinooloojiiwwan nuti asitti fudhannee gara magaala keenyaatti yeroo deebinuu hojiirra oolchinu ni jiraatu akkasuma immoo magaalonni biraa muuxannoowwan garaagaraa nurraa fudhachaa jiru jechuudha siistemoota akka amma tajaajila hawaasaaf dhaqqabamaa taasisuu hawaasni daran tajaajila mootummaarraa akka inni fayyadamaa ta'an taasisuuf kutaa magaalota biraatiif kan akka muuxannootti nuti qabnu kan isaan nuti dhiyeessineefiiti jira. Adaaman sirna kenniinsa tajaajilaa ofummeessuu keessatti hojiiwwan bal'aa hojjetteerti. Kana keessaa e-sarviisii waggoota 3 dura kan jalqabnee fi qabatamaan daatan yookaan tajaajiloonni gara 6,000 ol toora irratti kan namni itti tajaajilamaa ture kan jirudha. Kana asitti gaafa dhiyeessinu muuxannoos ta'a. Nuufis immoo yaadonni tokko tokko nu kennan yaadonni dabalataa yaadonni dhimma kana ittiin fooyyessuu dandeenyu fi daran tajaajiloota biraallee itti daballee hojiirra itti oolchuu dandeenyus namoonni yeroo laalan namoonni biyya alaa biyya keessaa dhufanii yeroo laalan yaada nu kennu yaada san fudhannee immoo nu teekinooloojiiwwan amma jiran kanallee itti daballee akkaataa itti upgrade goonuu fi hojmaata isaa keessatti rakkoowwan uumaman ispeeshaalii rakkoowwan dhimmoota seekuriitii wal qabatanii uumaman fooyyessaa akkaataa itti deemuu dandeenyu expo kanarraa kan hubannedha. Agarsiifni teekinooloojii akka kanaa muuxannoo walirraa qoodachuu bira darbee guddinni damichaa maalirraa akka ga'e hubachuufis kan gargaaru ta'uu hirmaattonni kun kan eeran. Teekinooloojiimti haaraanuun kanaan dura ilaallee hin beekne dhageenyee hin beekne jiru isaaniin gara ofii keenyaatti madaqsuu danda'uu qabna jechuudha. Akkasumallee naannoleen gara biraa jiru dhaabbileen dhuunfaa jiru tajaajila salphaadhaan isaan biraa argachuu dandeenya miinsii ittiin argachuu dandeenyu nu dandeessisa. Gara fuulduraatti illee siistamumti nuun qabna jennu kun moor guddachuu qaba abdeet ta'uu qaba sababa ta'eef dhaabbilee sana wajjin ta'uudhaan siistamoota jiran guddisaa deemu daran cimsaa deemu kabareejii siistama sanaa bal'isaa deemu nu dandeessisa jechuudha. Kanaafuu bu'aa guddaadha kan inni qabu. Magaalaa Shaggar gaanfa Afrikaarraa giddugala teekinooloojii kalaqaa taasisuu waan ta'eef isa kanaaf immoo karoora yeroo yerootiin qabannee hojii keessa jirra jechuudha. Kana keessatti dhaabbileen garaagaraa dhaabbileen teekinooloojii irratti nu waliin hojjetan jiru dhaabbileen kan akka Insaa Itiyoo Telekoom paartinariiwwan waan taanee dhaabbileen sooftiweerii garaagaraa misoomsan isaan kana wajjin taanee tajaajila mootummaa daran ammayyeessine hawaasni keenya teekinooloojii irraa fayyadamaa akka inni ta'u taasisaa jirra jechuudha. Kanaaf kanarratti hawaasni keenyis e-koodarii yoo fudhanne e-koodariin hawaasni guutummaa magaala keenya keessa jiraatu akka biyyaattis teekinooloojii irratti madaqee teekinooloojiitiin tajaajila gaafachuu tajaajila immoo teekinooloojiitiin argachuu akka danda'uuf hojii bal'aa hojjechaa jirra jechuudha. Expo kanarratti akka biyyaattis haa ta'u akka addunyaatti wantoota as jiranirraa windoo tokkoon deemnee tajaajila kennaman teekinooloojiiwwan jiran ka haardeesis haa ta'u ka soofteeris haa ta'u saayibar seekuriitiis haa ta'u dhimmoota adda addaa irratti muuxannoo fudhannee akka magaalaa keenyatti gadi deemnee maal hojjechuu dandeenya kan jedhu kan irra karoorfannuu fi muuxannoo nu bira jiru immoo naannolee biraatii magaalota biraatii biyyoota addunyaatii akkaataa qabatama magaalaa keenyatiin bu'aa fide dabalatee kan dhiyeessaa jirruu fi expoon kun immoo nuufis haa ta'u magaalota biraafis haa ta'u
akka muuxannootti kan nu tajaajiluu fi bu'aa guddaa nuuf fida jennee kan abdii irratti horanneedha jechuudha. Itoophiyaan misooma damee hubannoo namtolchee mannaleenis daandii dinqisiisaa irratti kan argamtudha. Dorgomtoonni hojii kalaqaa qaban kenna tajaajilaa saffisiisuu danda'an agarsiisa kana irratti hirmaatanii fi agarsiifni kun bu'aa danuu qabatee fi akka dhufedha kan isaan dubbatan. የተመሰረተው አሜሪካ ውስጥ ነው። dhaabbanni keenya kan hundeeffame Ameerikaattidha. Anis achitti hojjechaan ture. Waggaa afuriin dura dhaabbata kana gara biyya keessaatti finnee hojjechuuf yaalaa turre. Xiyyeeffannaa mootummaan kenneen yeroo ammaa as dhufuu dandeenyee jirra. Anis carraa barnootaa Ameerikaatti argadhee sana dargaggoonni biyya keenyaa akka argatanii irraa fayyadamaniif carraa hojii akka argatan hojjechuun barbaada. እየሰሩ ላሉ ወጣቶች ስራ መፍጠር ነው የሚፈልገው። ድርጅታችን ሬንት ቶሎ ይባላል። dhaabbanni keenya reenti tooloo jedhama. Nuti xiyyeeffannee kan irratti hojjetaa jirru damee ijaarsaa albuudaa fi qonna irratti rakkoo jiran hiikuu irratti xiyyeeffannee hojjetaa jirra. damee ijaarsaa irratti dhaabbileen bobba'an maashinoota isaanii akkaataa ittiin bulchuu danda'anii fi rakkoo mudatu dafanii furuu akka danda'an kan gargaarudha. Gama biraatiin kireessaa fi kireeffataan akka wal argu taasisuun kan dandeessisuuf keessaa qaba. ከባለቤት ጋር ኮኔክት የሚያደርጉበት ፕላትፎርም ነው ማለት ነው። The more you get advanced in application ammayyummaa teeknooloojii dabalaa jiruun sodaan nageenya saayibariis akkasuma muddachuu danda'a. Kana hiikuuf dhaabbanni keenya hojjechaatii jira. Nageenya saayibarii malee dhaabbanni tokko carraan itti fufuusaa rakkoo waan uumuuf kanaaf hojjechaa jirra. Yeroo ammaa teeknooloojiin damee hundaan babal'ataatii jira. Akkuma babal'ina isaa irrattis hojjennu nageenya isaatiifis xiyyeeffannoo kennuu qabna. Nutis isa kana irratti hojjechaatii jirra. to make sure that the information and data is not tampered with. Galmoota Afrikaa 2063 milkeessuu fi imaammata sana waliin tarkaanfatu kaa'uu fi gara hojiitti galuu eegalamuun bu'aa qabatamaan galmaa'u ministeera deetaan ministeera teeknooloojii fi innoveeshinii Dr. Baayisaa Badhaadhaan kan dubbatan. Deeggarsa imaammataa kan taasifame jechuudha. Seektarri telekoomaa dhaabbanni dhuunfaa gama kanaan seenee gahee isaa taphachuu akka danda'u miirri dorgomtummaa akka jiraachuun irra jiraatu. Karaa biraa tarsiimoon diijitaal Itoophiyaa 2025 karaa guutuu ta'een rakkoo kuufaman akka biyya kanaa keessa turan misoomatti gufuu ta'uu danda'an jiran karaa itti hiikuu danda'uun qophaa'eera jechuudha. Inni qophaa'ee gara hojiitti akka galu ta'eera. Karaa biraatiin ammas imaammanni saayinsii teeknooloojii fi innoveeshinii irra deebi'ee hanqina kana dura qabu sanarraa karaa rakkoo hiikuu danda'uun damee kanaan carraan hojii akka uumamu damee kanaan qabeenya akka uumuu danda'u damee kanaan teeknooloojii garaagaraa kallaquun akka irra jiraatu dhaabbileen biyya keenya keessa jiran dorgomaa akka ta'an sadarkaa biyyoolessaa qofa odoo hin taane sadarkaa addunyaattis dhawaatan akka beekaman sammuu keessatti xumuramee hojii eegalame jechuudha. Inni kun gara sanadaatti ce'ee sanada sanaan gara hojiitti galee hojii hojjetame sanaan bu'aan injifannoo gurguddaan dhufeera jechuudha. Itoophiyaan koodaroota miliyoona 5 leenjisuuf hojii eegalteen bu'aan galma qabame milkeessu argamaa jiraachuu fi dargaggoonni leenjii kana fudhatanis addunyaa keessatti dorgomaa ta'uun galii irraa argachuu eegalaniirus jedhu. 5 million coders kan jennu kun dargaggoota biyya keenyaatiif bu'aa guddaa qaba. Hawaasa keenya hundumaa bu'aa guddaa qaba. Gama kanaan hojiin hojjetamu sirriitti xiyyeeffannaa addaa kennamee hojjetamuu qabas. Sababbiin isaa addunyaan amma keessa jirru addunyaa dijitaalaa. Addunyaa kana keessatti tokkoffaa karaa guutuu ta'een jiraachuu danda'uu qabna. Lammaffaa hirmaachuu danda'uu qabna. Sadaffaa gahee keenya keessatti baanee dorgomaa ta'uu qabna. Keessa jiraachuu mataasaa kan dandeenyu beekumsa bu'uuraa yoo qabaanne qofaadha. Amma tajaajila garagaraa fudhachuudhaaf eerpoortii ta'uu danda'a, biyya alaa ta'uu danda'a, biyya keessa ta'uu danda'a. Wanni hundi isaa bu'uurri isaa teeknooloojiidha. Inni kun immoo beekumsa bu'uuraa teeknooloojii qabaachuu qabna dijitaala kana. Maashinni itti fayyadamnu mana keessatti guyyaadhaa guyyaatti isa kana si gaafata dirqama. Gabaa deemnee moobaayilii fayyadamnee mallaqaan waan ta'e bitachuu yoo barbaanne beekumsa bu'uuraa qabaachuu qabna. Moobaayilii keenyatti fayyadamuudhaaf. Kompiitaraan fayyadamuudhaaf beekumsa bu'uuraa qabaachuu qabna. Bishaan bitachuudhaaf beekumsa bu'uuraa qabaachuu qabna. Kana waan ta'eef yoo xinnaatee jiraachuudhaaf beekumsi bu'uuraa dirqama barbaachisaadha. Hawaasni keenya isa kana dammaqee seeraan barachuu qaba. Mootummaan carraa isaa banaa godhee jira. Bilisaan haa jennu malee kaffaltii yookaan immoo hojii dippiloomaasiitiin kaffalama jechuudha. Kun hojii guddaadha, bu'aa guddaadha. Dhiyaatee jira. Maaddii dhiyaatetti fayyadamuudha. Beekumsa bu'uuraa akka amma asitti arginu istaartaaponni keenyas
dhaabbilee mootummaa faana ta'anii kennaa jiran. Inni kun karaa tokkoon ilaalla jechuudha. Lammaffaa beekumsa haaraa argachuudha. Skill kan jennu. Kanaaf 5 million coders initiative keessatti beekumsa haaraa, data science, web development inni jennee kaasnu beekumsa haaraa argachuuf kana keessatti jiraachuuf gahee kee akka addunyaatti taphachuuf beekumsa haaraa argachuu qabda. Guyya guyyaan waan haaraa argachuu qabda. Achi keessatti immoo bu'aa caalamaa agarsiisu yoo barbaadde isa san irratti dabaltee app skilling advance godhuu qabda. Innovate gochuu qabda. Dorgomuu qabna jechuudha. Kanaaf akka biyyaatti hin dorgomna jennee kan gaafannu akka dhuunfatti gahee keenya yoo baane yoo dorgomna. Addunyaa kana keessatti dorgommiin malee homtuun dhufu. Kanaaf baay'ee murteessaadha. Karaa biraa investmentii mootummaati. Mootummaan investmentii godheen fakkeenyaaf duratti kan kaase neetwoorkii babal'iseera. Magaala guddaa irraa kaasee aga magaala xiqqaatiin gaheera. Namni baay'een moobaayila harkaa qaba. Carraa bal'aatu jira. Amma lafa bal'aa qabaa lafa dargaggoonni amma addunyaa nama keessa jiran lafa miti. Amma kan dhiyaate kapitaalli guddaan isa kana. Kanaaf 5G jira, 4G harka kee jira, leenjiin sii kennama. Mootummaan kanaaf carraa uumeera. Mallaqa kanarratti baasee invest godhee jira. Isa kanarratti beekumsa ogummaa qabaattee moobaayilii kee fayyadamtee mana kee keessa teessee hojii hojjettee doolaara argattaa jechuudha. Caallisee inni biraa galiin biraan jiru amma. Lammaffaa rakkoo bal'aatu jira. Tajaajila kennuu irratti jira. Daldala keessatti jira. Oolmaa keessatti jira. Startup asitti hojjetanii agarsiisan. Rakkoo sana kan hiiku, koodii kan godhu, kompiitaratti kan jijjiiru, isa beeku, isa hawaasa keessa jiraatu, dargaggeessa sana. Maatii abbaa haadha isaatiif rakkoo isa qunnamaa jiru kan hiiku dargaggeessa. Hojii bal'aan haadharra yoo jiraate, dubartootarra yoo jiraate, hojii san salphisuu kan qabu isaan warra achi keessa jiran. Isa kanaafuu neetwoorkiin mana jira. Kanaaf karaa walgitiinsaa yookaan immoo nama hunda karaa hammateen neetwoorkiin magaalaa Finfinnee keessa mana nama tokkoo seenu mana nama biraa hanqatu hin jiru. Inni kun dhiyaateera. Rakkoo hiikuudhaaf, kaampaaniitti jijjiiruudhaaf, bu'aa buusuudhaaf ammas diijitaal iskiil ogummaa kana qabaatee koodii godhee afaan kompiitaraatti jijjiiree bu'aa buusuu danda'u qabaadha. Inni kun sadaffaa biyya alaa deemtee hojii hojjette yoo ta'e dirqama jechuudha. Dirqama namni afaan kana hin beekne biyya kamuu hin deemu. Akka addunyaatti yoo deemne immoo asitti afaan biyya kana keessatti baay'eedha. Biyya addunyaa yoo deemte bakka kamitti afaan kompiitaraa kun tokkuma jechuudha. Kanaaf dirqama isa kana barachuun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Eksipoon teekinooloojii Itoophiyaatti dhiyaate kun dandeettii biyyattiin damee teekinooloojiitiin qabduu fi xiyyeeffannoo damichaa fi kennite kan agarsiisudha. Qophaa'ummaan biyyattii damee kanaafis qabdu olaanaa ta'uus kan mirkaneessedha. Agarsiisa addaa isa jalqabaa kan ta'edha. Inni kunis yeroo gabaabaa keessattis haa ta'u malee qophii sammuu keessaas haa ta'u qophiin yeroo dheeraa fudhatameera jechuudha. Hojiin amma asitti arginu wanni hundisaa xumuramee kan eegalame boqonnaan qophii isaa yeroo kan fudhate sana booda immoo bu'aansaa firiinsaa sadarkaa olaanaadhaan kan mul'ate kan argine jechuudha. Kanaaf dhaabbanni amma asitti arginu warra asitti agarsiisaa jiran kun akka Afrikaatti fakkeenya ta'uu danda'u jechuudha. Baay'ina ta'uu danda'a, qulqullina ta'uu danda'a, yeroo gabaabaa, yeroo dheeraa ta'uu danda'a. Yeroo amma keessa jirruun yeroo gabaabaadha. Yeroo gabaabaa kana keessatti bu'aan nuti buusne yeroo amma ittaanu keessatti baay'ee deemuu keenya kan agarsiisu jechuudha. Kanaaf irra caalaa karaa qulqullinaan waan muraasa waan murteessaa ta'e irratti xiyyeeffannaa addaa kennuudhaan Afrikaa keessaa isa jalqabaa fakkeenya addaa kan ta'u yeroo gabaabaa keessatti immoo iddoo olaanaatti kan ce'u danda'u ta'uusaa sirni ikoo biyya kana keessa jiru haala mijataan waan uumameef inni kun injifannoo guddaadha jechuudha. Hubannoon namtolchee kalaqa barnoota fayyaa qonna faayinaansii nageenyaa fi faayidaa biyyaalessaa kabachiisuu keessatti gumaacha olaanaa qaba. Kalaqoonni biyya keenyaa fi addunyaa irraas dhiyaate kanaafis galtee ta'e ilaaluunis barbaachisaadha. Waan hundaa kan dorgomnuun piroodaktidha yookaan oomisha tajaajila kenninu waan agarsiifnu inni kun adeemsa maaliin hojjetamee as ga'e isa jedhu kan agarsiisu jechuudha. Kanaaf agarsiifni amma asitti agarsiisaa jirru yeroo gabaabaa keessatti hojiiwwan hawaasa namuma keenyan beekumsuma keenyan dhaabbata keenyan hojjetame bu'aa dhufe jechuudha. Kanaaf sadarkaa dorgomummaa dhaabbilee agarsiisa. Dorgomummaan dhaabbilee immoo dorgomummaa biyya tokkoo agarsiisa. Dorgomummaan biyya tokkoo immoo kallattii fi hooggansa mul'ata biyyi tokko qabu agarsiisaa jechuudha. Kanaaf mul'ata keenya milkeessuu keessatti hojii hojjetamaa jiru
qabatamaan bu'aan jiru kun biyya biraatiif yeroo gabaabaa keessatti kan agarsiisuun barumsa addaa ta'aa jennee yaadna. Dargaggoota keenyarraa kan eegamu duratti kaaseeraa kana keessatti haala mijataan uumamee yeroo gabaabaa keessatti bu'aa fidanii jiru argaa jirra. Nama keenyan kan dhufe, dhaabbata keenyan kan dhufe, dhaabbanni asitti hojii gurguddaa hojjete kun dargaggoota kana kan deeggaru haala mijataa kan isaan uumu. Carraan kun bal'aadha, banaadhas. Fakkeenyaaf dargaggoota miliyoona 5 carraan qophaa'ee kennamaa jiru jira. Isa sun yeroo keessatti dafanii fayyadamuu qabu jechuudha. Namoonni kanaan immoo hojjetanii bu'aa buusan jiru. Isa kanarraa barachuu danda'uu qabu, dafanii hirmaachuu qabu, hojjetanii bu'aa buusuu qabu, achi keessattis gahee isaanii bahuu qabu. Kanaaf haalli mijataan jira. Dhaabbileen kana deeggaran qaama mootummaa kana itti gaafatamummaan kenname waan jiruuf sadarkaadhaan gama kanatti seenuudhaan bu'aa barbaadamu buusuu qabu, dorgomuu qabu akka nama dhuunfattis akka hawaasattis kanuma jechuun barbaada. Afrikaa bahaatti isa jalqabaa kan ta'e agarsiifni teekinooloojii Finfinnee giddugala konveenshinii idil addunyaa addisitti gaggeeffamaa ture kunis teekinooloojiin diinagdee hammataa ijaaruu fi kennisa tajaajila ammayyeessuu fi qooda olaanaa qabaachuu daayirikteerri olaantuun bulchiinsa nageenya odeeffannoo biyyaalessaa Tigist Ahmed ibsanii agarsiifni kunis milkaa'aa tures jedhan. ከ10 ሺህ በላይ ታዳሚዎችን እናስተናግዳለን ብለን የጀመርንበት hirmaattoota 10,000 hirmaachisna jennee qabannee turre garuu kan yaanneen olitti harka 20 dabalee hirmaattonni 15,000 ol irratti argamanii jiru. Agarsiisni kunis agarsiisa teekinooloojii muuxannoon gurguddaan irraa argaman bu'aa olaanaan itti galmaanidha. አቅራቢዎች መጥተው ምርቶቻቸውን አገልግሎታቸውን አሳይተዋል። ኢትዮጵያን ፋይዳ ሁንደ ገሌሳ ቴክኖሎጂ ሁበቹን ቡራሌ ሚሶማ ዲጂታል አበበልሳ ጅራችሁ ከንካሰን ዳይሬክተር ኢንስቲትዩቲ አርቲፊሻል ኢንተለጀንሲ ዶክተር ወርቁ ጋቸናን ደርገጎታ ጨጭሞ ሞዋችሁ ደንዳን ወራቻ ጅራችሁ ኬኛ ከንቲ ሚርከኔሲነዳስ ጀለኒሩ እንደዚህ አይነት ወጣቶች dargaggoota kalaqa qaban muuxannoo qooduu kan danda'an agarsiisa kanarratti arginee jirra. Agarsiisa akka kanaa bara kana jalqabnee jirra. Kanarraayis bu'aan argamanii jiru. Akka biyyaatti dandeettii oomishtummaa keessatti mul'atee jira. Dhaabbileen idil addunyaa 100 ta'an oomisha isaanii qabatanii agarsiisa kanarratti argamanii jiru. Agarsiisa kana cinaattis dorgommiiwwan teekinooloojiis turanii jiru. Dorgommii kanas dorgomsiisaa kan turan dhaabbilee bebeekamoo idil addunyaa irraa dhufanidha. Isaan kanas ኢትዮጵያኖን እንጂፋቾስ danda'aniiru. በጣም በላቀ ውጤት ኢትዮጵያኖች አሸንፈዋል ማለት ነው።